Faraarri waaqayyoodhaa isiniif haa ta'u guutummaa irra lafaa kan jiraattan hundumti keessan sabni waaqayyoodhaa akkam jirtu yuutuubii godhaaf haaraa kan taatan sheer sabiskiraayib godhaa har'a mootiyyuu barumsaa waa'ee namaa akkasumas teekinooloojii wajjin wal qabsiisee qabadhee dhufeen jira. Gooftaan isin haa eebbisu dhaggeeffadhaa waan baay'ee irraa hubattu. Gooftaan isin faana haa ta'u dhaggeeffadhaa. Nagaanii faraarri waaqayyoodhaa lafa biyya jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u qulqulloota saba waaqayyoodhaa kan taatan hundumti keessan akkam jirtu galannii fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u har'ammooyyuu barumsa tokko qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Galannii fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u namni maaliin waaqayyoon fakkaata? Namni maaliin waaqayyoon fakkaata? Namni akkamitti waaqayyoon fakkaata? Waaqayyoon akkamitti fakkaachuu danda'a ilmi namaa isa jedhu sana walii wajjiniin yeroo itti ilaallu ta'a jechuudha. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Seera uumamaa keenya keessatti sagalee waaqayyoodha akkas jedha. Seera uumamaa boqonnaa 1:26 irratti kana booddee waaqayyo koottaa akka bifa keenyatti akka fakkaattii keenyatti nama hin uumna jedheera. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Egaa jechi kuni namoota baay'ee biratti jecha hiikaan isaa sirriin taane hiikaa sirriin taane hiikanii fudhatanii namoota baay'ee biratti jecha faalla'eedha jechuudha. Kanaaf jechi kuni akka ta'utti namoonni hiikkatanii jiru gaafa jennee ilaallu muraasni isaanii akka ta'utti waan hin hiikkanneef isa kanaaf ifa gochuudhaaf jechuudha. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Namni maaliif waaqayyoon fakkaata? Akkamitti waaqayyoon fakkaata? Akkamitti bifa fakkaattii waaqayyootiin namni uumamuu danda'e? Waaqayyo akkuma namaa kana ija lama qabaa? Akkuma namaa kana harka lama qabaa? Akkuma namaa kana qomattiin isaa gabaabaadhaa yookaan dheeraadhaa? Akkuma namaa kana gurraacha yookaan magaalaa? Akkuma namaa kana yookaan adiidhaa? Jechuudha moo maal jechuudha? Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Egaa namni kan ittiin waaqayyoon fakkaatu namni ittiin kan waaqayyoon fakkaatu jechuudha. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Bifaan osoo hin ta'in amala. Bifaan osoo hin ta'in amalaan waaqayyoon fakkaata jechuudha. Kutaan kun kan inni dubbatu akka amala keenyaatti yaada jedhu kan of keessaa qabu waan ta'eef jechuudha. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Amala waaqayyoo qaba san qaba jechuudha ilmi namaa. Amala waaqayyoo qabu qaba. Amala waaqayyoo qabu qaba. Waaqayyo amala isaa irraa ilma namaadhaaf ergamootaaf qoodeeraa jechuudha. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Waaqayyo amala isaa ilma namaadhaaf ergamootaaf qoodeera. Kanaaf namni kan ittiin waaqayyoon fakkaatu amalaan jechuudha. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Amala isaatu waaqayyoon fakkaata malee amala isaatu waaqayyoon fakkaata malee namni bifa isaatu waaqayyoon fakkaata miti. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Waaqayyotti sabantii waaqaa kanaaf lafa ni uume. Irra lafaa kanarratti munyaaqota warra lafa kanarra munyuuqan lubbuu kan qaban lubbuu qabeeyyii hunduma isaanii ni uume. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Waan lubbuu qabaatee socho'uu danda'u hundumaa waaqayyotu uume. Akkasumas immoo itti sabantii waaqaa kanaa fi lafa kana eenyutu uume? Waaqayyotu uume. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kanaaf namni immoo amala waaqayyummaa sana of keessaa waan qabuuf amala waaqayyoo sana waan qabuufi amala waaqayyoodhaa sana of keessaa waan qabuufi ilmi namaa immoo waaqayyootti aanee wantoota baay'ee uumeera. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Amala isaa waaqayyo ilmaan namaadhaaf waan qoodeef. Amala isaa waaqayyo ilmaan namaadhaaf waan qoodeefi ilmaan namaa jechuudha. Amala waaqayyo irraa fudhatan sanaan uumuu danda'anii jiru. Waaqayyo wanta hin jirrerraa waan jiru uumeera. Wanta hin jirrerraa jechuudha. Lafti kun hin jirtu turte akka jiraattu godheera. Samiin kun hin jiru ture akka jiraatu godheera. Namni hin jiru ture akka jiraatu godheera. Munyuuqaan lafa kanarra munyuuqan hundumti isaanii hin jiranii akka jiraatan godheetu jira. Bishaan hin jiru ture akka jiraatu godheera. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Lafti hin jirtu turte akka isheen jiraattu waaqayyo godheera jechuudha. Wanta hin jirre waaqayyo gara jireenyatti fideera. Ilmi namaa immoo wanta hin jirre gara jireenyatti fiduu hin danda'u.
Ilmi namaa wanta hin jirre gara jireenyatti fiduu hin danda'u. Waan hin jirre tokko uumuu hin danda'u ilmi namaa jechuudha. Waan hin jirre haga ammaatti ilmi namaa waan hin jirre kalaqee hin jiru. Waan hin jirre kan kalaqee hin jiru. Waan hin jirre kan uume ilmi namaa hin jiru jechuudha. Ilmi namaa waan jirurraa waan hin jirre uuma. Ilmi namaa waan jirurraa waan hin jirre uuma. Waaqayyo garuu waan hin jirrerraa waan jiraatu uume. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Yesuus inni guddaadha. Kanaaf garaagarummaanii waaqaa fi namaa isa kana jechuudha. Namni waan jiru irraa waan waaqayyo uume irraa ka'ee wanta hin jirre uume. Fakkeenyaaf nama sirriitti xiyyeeffannoo itti kennee joobira ilaaletu. Nama sirriitti xiyyeeffannoo itti kennee joobira ilaaletu xiyyaara hojjete. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Yesuus inni guddaadha. Joobirri akkamitti akka inni balali'u nama xiyyeeffatee ilaaletu xiyyaara hojjete. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Waan jiru tokko laale, uumama tokko laale, waan tokko uumuu danda'a ilmi namaa. Fakkeenyaaf nama daakiyyee sirnaan ilaaletu, nama daakiyyee sirnaan xiyyeeffannootti kennee ilaaletu doonii hojjete. Ishee markaba doonii ishee galaanarra deemtu jechuudha. Daakiyyeen akkamitti galaanarra akka ishiin deemtu nama sirriitti xiyyeeffatee ilaaletu jechuudha. Kanaaf namni wanta hin jirrerraa waan hin jirre uumuu hin danda'u. Namni waama jiru irraa waan tokko uuma jechuudha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Nama sirriitti hubatee ilaaletu roobootiin uume jechuudha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoos ashaangulliitii jechuudha. Nama sirriitti waa'ee nama sirriitti ilaaletu ashaangulliitii nama uumuu hin danda'u waan ta'eef. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Nama uumuu hin danda'u waan ta'eef ashaangulliitii yookaan roobootii ishee jennu sana uumeera jechuudha. Kanaaf namni waan jiru irraa wanta hin jirre kalaqa. Fakkeenyaaf galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Yesuus inni guddaadha. Mobaayilli kuni jechuudha. Mobaayilli kuni abbaan mobaayila kana kalaqe mobaayila kana wanta hin jirre irraa fideetii miti inni kalaqe. Wanti jiru hundumtuuyyuu waama jiru irraa pilaastikii isa alaa mul'atu kana sisteemota keessaa fuullee fillafiitii kana wanta kana hundumaayyuu waan waaqayyo uume irraa waan jalqaba waaqayyo kalaqe irraa mobaayila tolchee namoonni akka ittiin wal dhaggeeffatan yookaan akka ittiin walii wajjin haasa'uu danda'aniif isa kana hojjete jechuudha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Yesuus inni guddaadha. Ogummaa kanas immoo ogummaa kana ittiin hojjechuu danda'an waaqayyo jalqabatti seera uumamaa keessatti ilma namaadhaaf kenne. Seera uumamaa boqonnaa 2:15 irratti waaqayyo gooftaan namicha fuudhee iddoo dhaabaa Eden sana akka tottolchuuf akka eeguuf achi keessa isa kaa'e. Waaqayyo ilmi namaa akka inni hojjetuuf akka inni tottolchuuf fakkeenyaaf wanta waaqayyo kalaqee lafa kaa'e sana akka inni tottolcheetti fayyadamu. Fakkeenyaaf dhaabaa Eden keessatti mukkeen sana xarabee tolchee miidhagsee teessoo godhatee akka inni irra taa'uuf kaan immoo nyaataaf akka inni godhatuuf tottolchee miidhagsee akka isaa ta'utti ilmi namaa akka itti fayyadamuuf waaqayyo ogummaa kenneefiira ilma namaadhaaf. Ilmi namaa ogummaa gahaa ta'e tokko ni qaba. Ogummaa kana kan kenneefi waaqayyoodha. Ogummaan kan kennu waaqayyo qofaadha. Ogummaan barumsaan hin dhufu yaada jedhu kanaan dura barsiiseen ture. Ogummaan kennaadha. Waaqayyotu namaaf kenna. Kennaa waaqni namaaf kennuudha. Ogummaan waaqatu namaaf kenna. Namni baratee beekumsa argata malee ogummaan argatu. Beekumsa gaafa argatu beekumsa sana ogummaadhaan akka inni itti fayyadamuuf waaqayyo beekumsa isaa sanaaf ogummaa kennaaf. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Kanaaf namni waan hin jirre irraa waan jiru hagammaatti uume hin jiru. Wama jiru irraa waan hin jirre uumeera.
Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Moobaayilli kun kanaan dura hin jiru. Duruma moobaayilli kun hin jiru ture. Hin jiru moobaayilli kun. Sana booda wama jiru walitti guuranii wama Waaqayyo kalaqe wama Waaqayyo uume sana walitti guuranii ogummaa Waaqayyo isaaniif kenne fayyadamanii barumsa argataniin waan baratan irraa qindeessanii ogummaa Waaqayyo isaaniif kenne sanaan maal godhaniiru isa kana kalaqanii gara keenyaatti fiduu danda'aniiru. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Fakkeenyaaf namoonni moobaayila kana kalaqani moobaayila kana hojjetan moobaayilli kana hamma isaan hojjetan yookaan isaan amma namni ittiin bilbilatuudhaaf hojjetan jalqabatte jechuudha. Garuu namni sanaa ol immoo ergaa isaan hojjetanii gadhiisanii booda namni immoo moobaayila isaan bilbila qofaaf hojjetan sana waan biraadhaafis akka isheen hojjettu gochuu danda'aniiru. Fakkeenyaaf moobaayila kana jechuudha. Bilbila qofaaf nan fayyadama gaafan jedhe bilbiluma qofa fayyada. Waan biraas immoo nan fayyadama gaafan jedhe sisteema garagaraadhaan ogummaa garagaraa namni qabu. Moobaayila kanaan wanta baay'ee hojjechuu danda'a. Waan baay'ee hojjechuu danda'a. Waan gaariis hojjechuu danda'a. Waan badaas hojjechuu danda'a moobaayila kanaan. Abbaan moobaayila kana hojjete garuu sisteemoota kanneen yookaan immoo wantoota kanneen beekuu dhabuu danda'a. Inni bitate immoo moobaayila kana nama hojjete sanarraa inni bitate caalatti moobaayilli kuni hamma yaadameef olaa ganni hojjetu taasiseera. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Hamma yaadame olu akka inni hojjetu namni bitate suni hamma yaadame olaa ganni hojjetu. Haga abbaan isa kalaqe yaadee ol akka inni hojjetu taasisee jira jechuudha. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Kanaafi sirritti nama waan Waaqayyo tolche sirritti hubatee ilaaletu wanta haaraa kalaquu danda'a. Kanaaf ogummaa Waaqayyo siif kennetti gaafa fayyadamte waan guddaa hojjettee nama biraan ga'uu dandeessu. Teknooloojiin garagaraa baay'een amma gadhiifamaa jira. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaan. Teknooloojiin amma bal'atee jira. Baay'ee tokko bal'atee jira. Daangaa darbaa bal'atee jira. Teknooloojii kana gaafa laallu namoonni waan kana kalaqanii akka Waaqayyootti hin laallaman. Maaliif waan hin jirre irraa fiduu hin dandeenye ogummaa Waaqayyoo irraa argataniin barumsa argataniif ogummaa Waaqayyo irraa argataniin waan hin jirre sana kalaqanii jiru. Maal irraa kalaqan? Waan jiru irraa kalaqan. Dhagaa Waaqayyo uume irraa walitti guuree namni mana ijaare. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf. Yesuus inni guddaadha. Sibiila Waaqayyo uume irraa walitti guuree namni xiyyaara hojjeta. Makiinaa hojjeta. Doonii hojjeta. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Wama jiru walitti guuree walitti fidee hojjeta namni. Nama mana jalqaba namni mana lafarratti ijaarrateeti lafatti beddoo tokkotti lafa bitatee irra jiraata. Inni amma ammooyyuu mana isaatti mana ijaarrateeti gommaa itti godhateeti. Biyya barbaadetti ittiin muuf godhaa jiraata. Ittiin socho'aa jiraata. Gommaa itti godhee jechuudha. Biyyaa gara biyyaatti socho'ee mana isaa fooqii darajaa meeqa ittiin ijaare biyyaa biyyatti socho'ee gommaa itti godhatee biyyaa biyyatti socho'ee jiraata. Maalirraa kuni kan dhufe? Jalqabaa warra mana ijaarratee lafa bitatee bakka tokko taa'urraa kana laaleeti iddoo tokko taa'urraa iddoo hundumaattuyyuu argamuu naaf wayya. Biyya tokko taa'urraa biyya hundumaa deemuu naaf wayya jedheeti mana isaatti maal godhate gommaa itti bitate. Gommaa itti hojjetate. Kanaaf teknooloojiin ganaas ni bal'ataa ganaa dhufas wanti haaraan.
Wanti haaraan baay'een kana dhufa. Amma duras kan dhufe kana booddees kan dhufu waan hin jirree miti waan jiru. Wama jirurraa wanti hin jirre uumama. Waaqayyo garuu waan hin jirrerraa waan jiru uume. Namni hin turre nama uumeera. Lafti hin turre lafa uumeera. Samiin hin turre samii uumeera. Biiftuun hin turre biiftuu uumeera. Jiin hin turre ji'a uumeera. Urjoonni hin turre urjoota uumeera Waaqayyo. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Urjoota Waaqayyo uume kana nama sirriitti ilaaletu ampuulii nuuf hojjete. Namichaan ampuulii hojjete yeroo baay'ee ergatti dadhabe booda milkaa'e. Amma addunyaan hundumti isaaniiyyuu karaa ittiin ifatti argatan jechuudha. Namni jalqabee garuu ampuulii kan hojjete yeroo baay'ee shaakale. Namni waan tokko gaafa hojjetu shaakala baay'ee yeroo baay'ee erga shaakala baay'ee nama dadhabsiisu baay'ee erga shaakalee booda waan tokkotti ba'a. Waaqayyo garuu lafa uumuudhaaf shaakala inni shaakalee hin jiru. Samii kana uumuudhaaf shaakala inni shaakalee hin jiru. Biiftuu uumuudhaaf shaakala inni shaakalee hin jiru. Uumee harkaan tattabalaashifne harkaa hin babbanne. Ta'i jennaan taate malee. Nama harka isaatiin tolche. Al tokkicha tolche. Kanaaf Waaqayyo teknoolojii amma bal'atee kanaa gararraadha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kanaaf amma boodas ni ka'a teknooloojiin amma boodas ni dhufa ni bal'ata. Ashuu haa bal'atu. Waaqayyo ogummaa namaaf kenna. Waaqayyo hubannaa namaaf kenna. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo hubannaa namaaf kenna. Ogummaa Waaqayyotu namaaf kenna. Namni tokko meeshaa tokko gaafa kalaqu ittiin beekamtii argachuudhaaf malee ittiin nama ajjeesuuf miti. Inni kan biraa immoo isas namni sun ittiin beekamtii argachuudhaaf kalaqe sana badiidhaaf fayyadamuu danda'a. Fakkeenyaaf bilbiluma kana jechuudha. Inni tokko inni hojjete gaarummaadhaaf namni biyya fagoo jiruu fi namni biyya walirraa fagaatanii jiran akka wal qunnamaniif wal qunnamtii namoota akka ta'uuf yookaan immoo namoonni akka wal qunnamaniif inni kana hojjeteera. Inni kan biraa immoo isa kana fuudhee waan biraadhaaf hojjeta. Batii biraadhaaf hojjeta. Kanaaf teknooloojiin akka abbaan itti fayyadamedha. Fakkeenyaaf aappiin Google jedhamu wantummaan inni gologgolee hin finne hin jiru. Nuti garuu warri kan kiristaanotaa aappii kana wangeelaaf itti fayyadamne. Hojii wangeelaadhaaf itti fayyadamne. Waan nuti ajajne nuu fida. Waan nuti ajajne jechuudha. Waan nuti barbaanne gaafa nuti waan barbaannu nutu gaafata. Waan nu barbaanne sana nuu fida. Aappicha sana inni kan biraa immoo maaliif fayyadama? Hojii illuminaatiidhaaf fayyadamuu danda'a. Hojii sheexanaadhaaf fayyadamuu danda'a. Waan biraadhaaf fayyadamuu danda'a. Kanaaf teknooloojiin jalqabatti teknooloojiin cubbuus miti akkasumas immoo qulqulluus miti. Teknooloojiidha waan ta'eef. Siisteema jechuudha. Abbaan waan barbaadetti fayyadamuu danda'a. Ani wangeelaaf gaafa itti fayyadamu inni kan biraa immoo waan biraadhaaf itti fayyadamuu danda'a. Kanaaf siisteema jechuudha. Fakkeenyaaf namoonni tokko maal jedhu baankii hin fayyadaminaa namoonni jedhan jiru. Maalidha gaafa itteeni dhaabbata 666 siisteema kun siisteema 666 osoo hin taane kun siisteema jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko maallaqa baankii kan kaatu mana ijaarrachuudhaaf ta'uu danda'a, lafaan bitachuudhaaf ta'uu danda'a, boru jireenya isaa ittiin fooyyeffachuudhaaf ta'uu danda'a, maatii isaa ittiin guddifachuudhaaf ta'uu danda'a. Namni waan isa barbaachiseef maallaqa baankii kaata. Inni tokko immoo maallaqa baankii kan kaatu nama fajjeessuudhaan ta'uu danda'a. Namaan balleessuudhaaf ta'uu danda'a.
Kanaaf sisteema. Sisteemni hundumtuuyyuu gaarummaadhaaf gaafa fayyadamne gaarummaadhaaf ta'a. Badiidhaafis gaafa fayyadamne badiidhaafis hin ta'a. Sisteema waan ta'eef kun. Kanaaf wanti kun tooftaa ittiin namoonni ittiin fayyadamanidha. Qulqulloonni yoo fayyadaman meeshaa karaa ittiin wangeelli ittiin babal'atu ta'a. Warri kun gaafa ittiin fayyadaman meeshaa mootummaa seexanaa ittiin bal'atu ta'a. Garanatti gaafa deebi'e immoo iyyuu meeshaa hojiin wangeelaa ittiin babal'atu ta'a jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Fakkeenyaaf aappii yuutuubii gaafa fudhattanii amma karaa yuutuubiitiin kanas hin tajaajilaa jiru. Aappii kana gaafa fudhattanii aappii yuutuubiidhaa kana yookaan immoo iyyuu sisteema yuutuubii kana ani wangeela fan fayyadama. Inni biraa immoo siyaasadhaaf fayyadama. Inni biraa immoo dhaabbata 666 fayyadama. Inni biraa immoo illuminaatidha. Inni biraa immoo sagaagalummaadhaaf fayyadama. Aappichi hundumaafuyyuu ishiidha. Sisteema waan ta'eef qaba. Ati kan kanaati ani kan kanaati jedhee ofirraa hin dhoowwu. Sisteema jechuudha. Kanaaf hubannoon yoo hin jiraanne hin ta'u. Waan tokko beekuun baay'ee barbaachisaadha. Waan tokko waa'ee maalummaa isaa beekuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliifan itti fayyadamaa jira? Isa jedhu sana sirriitti jala sarartanii ilaaluudha. Maaliifan itti fayyadamaa jira? Dhimma maaliifan itti fayyadamaa jira? Jettanii jala sarartanii ilaaluudha. Feesbuukiin an fayyadama. Maaliifan fayyadama? Wangeelaaf. Yesuus galanni guddaan haa ta'u. Inni biraa maaliif fayyadama? Poolitikaadhaaf fayyadamuu danda'a. Jireenya gadhiisiisa kan biyya lafaa kanaa yookaan immoo ittiin nama ajjeesuudhaaf fayyadamuu danda'a. Sisteema waan ta'eef. Kanaaf sisteemni hundumti isaaniiyyuu cubbuu miti. Sisteema waan ta'eef. Namichaa fayyadamu sanaadha. Cubbamaan namichaa fayyadamu sanaadha. Sisteema miti. Namichaa sisteema sana fayyadamudha. Sisteema sana akkaataa inni itti fayyadametu cubbuu isa taasisa. Akkaataa inni itti fayyadametu qulqulluu isa taasisa. Malee sisteemichi mataan isaa cubbuu miti. Ogummaa kana ilmaan namoodhaaf kan kenne Waaqayyoodha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Fakkeenyaaf ani guyyaa kanatti wangeela gaafa lallabe akkam gaafa gabaarratti yoo ta'e duraan baay'ee lallaba wangeela gabaarratti waan ta'eef gabaarratti yoo ta'e namoota baay'ee dhageessisuu nan danda'a. Lafa gabaarratti yoo ta'e namoota baay'ee dhageessisuu nan danda'a. Garuu hammisaa gabaa tokko irratti kan waan ta'eef naannoo ani jiru san keessaa yookaan immoo naannoo ani jiru san keessaa hin ba'u. Oromiyaa keessa taa'etan gabaa Oromiyaa keessaa takkatti gaafa lallabe jechuudha. Oromiyaa keessa naannoo biraatti hin tarkaanfatu. Inni sisteemni yuutuubii kun yookaan immoo feesbuukiidha. Sisteemni kun isa kanaan gaafa lallabnu addunyaa mara gisee tokko wal ga'uu dandeenya. Inni barbaade ni dhaggeeffata, inni hin barbaanne immoo dileet yookaan immoo ofirraa bilookna gochuu danda'a jechuudha. Kanaaf inni barbaadu akka dhaga'u inni hin barbaanne immoo bilook akka inni godhutti addunyaa hunda gisee tokkoon waliin ga'uu danda'a jechuudha. Kanaaf sisteema baroota keessatti dhufanii akka ta'utti itti fayyadamuun nurra jira. Hin jenne kunis cubbuudha, sunis cubbuudha gaafa jenne raawwatanii akka biyya lafaa keessaa ba'aniif osoo hin taa'in isa hamaatti akka isaan hedduuf jedhe Yesuus. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Ani
isaaniif sin kadhadha erga jedhee booda Yesuus raawwatanii biyya lafaa keessaa akka isaan ba'aniif osoo hin taane hamaa biyya lafaatti akka isaan eegdufan si kadhadha. Hamaarraa akka isaan eegduuf teknoolojii kana haminatti kan fayyadame hamaadha. Qajeelummaatti kan fayyadame teknooloojichi qajeeladha. Karaa abbaan itti fayyadame jechuudha. Siisteema waan ta'eef. Gooftaan sin haa eebbisu. Barri keessan haa eebbifamu. Jireenyi keessan haa eebbifamu. Akka ta'utti itti fayyadamuun nurra jira. Namni maaliin Waaqayyoon fakkaata isa jedhuufi isa kanarratti kan kaane aga kana haasa'u. Namni amala isaatu Waaqayyoon fakkaata. Waaqayyotti sabantii Waaqaa kanaaf lafa uume. Namni immoo wantuma Waaqayyoo uume kana irraa ilaaluudhaan jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Yesuus inni guddaadha. Wantuma Waaqayyoo uume kana ilaaluudhaan waan hin jirre uumeera. Inni mana hojjete, inni makiinaa hojjete, inni xiyyaara hojjete, inni doonii hojjete, inni bilbila hojjete, inni televezyiinii hojjete, inni aappiiwwan kanneen hojjete. Hundumti isaaniiyyuu waan jiru irraa ka'anii waan hin jirre kalaqan jechuudha. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf siistemni mataan isaa maalidha? Cubbuu miti waan ta'eef akkaataa nuti itti fayyadamnetu cubbuu godha. Akkaataa nuti itti fayyadamnetu qulqulluu godha waan ta'eef kanaaf siistemicha kan itti fayyadamtan akka ta'utti ta'uu qaba. Gooftaan sin haa eebbisu. Guddaa sin jaaladha. Akka sin jaaladhuuf sin kabaju isinuu gaarii gootanii beektu. YouTube koo share subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Warri haaraa taatan share godhaa, subscribe godhaa. Akkasumas immoo warri maatii koo maatii YouTube kootii taatanii hundumti keessanuu share gochuudhaan namoota hunda biraan ga'a. Barumsa waliif dabala, ogummaa waliif dabala. Gooftaan sin haa eebbisu. Barri keessan jireenyi keessan kan eebbifame haa ta'u, eebbifamaa guddaa akkas sin jaaladhuuf sin kabaju isinuu gaarii gootanii beektu. Eebbifamaa jabaadhaa. Maatii Waaqayyoo. Gooftaan sin haa eebbisu. Barri keessan haa eebbifamu. Jireenyi keessan haa eebbifamu. Hojiin keessan haa eebbifamu. Karoorri keessan kan eebbifame haa ta'u. Eebbifamaa baay'ee gaariidha. Aappiin yuutuubii baay'ee gaariidha. Maaliifi wangeelaa ittiin lallabuudhaaf, wangeelaa ittiin hojjechuudhaaf karaa guddaa nu baneera waan ta'eef. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Aappiin WhatsAppidha. Waldaa kiristaanaa qilleensa irratti jechuudha. Kana jechuun karaa aappii WhatsAppitiin waldaan kiristaanaa baay'een banamtee yookaan immoo waldaan kiristaanaa baay'een dhaabattee tajaajilaa jirra. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kana maaltu godhe? Teknooloojiidha. Kana maaltu fide? Teknooloojiidha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Keessattuu aappii WhatsAppii namni kalaqe jechuudha. Waaqayyo ammayyuu sammuusaa haa bal'isuuf. Ammayyuu ogummaa haaraa haa dabaluuf. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Aappii sanaan namoonni baay'een fayyanii jiru. Aappii sanaan namoonni baay'een baratanii jiru. Aappii sanaan namoonni baay'een waaqeffachaa jiru. Aappii sanaan namoonni borraa fagoo jira bira gahanii walii wajjin waaqeffachaa jiru. Aappii WhatsAppitiin baay'ee gammanneerra. Siistemni isaa akka bal'atuuf kadhachaa turre. Siistemni aappii WhatsAppidha. Akka inni bal'atuuf baay'ee kadhachaa turre. Akkasuma nuu bal'atee baay'ee gammanneerra. Baay'ee tokko bal'ateera siistemni isaa. Baay'ee tokko nutti toleera. Siistemni isaa jechuudha. Duraan aappii WhatsAppidha. Gizee aappii WhatsAppidha jechuudha. Gizee irratti tajaajillu harka keenyan akkanatti qabanneet daqiiqaa 45 harka keenyan akkanatti qabnee tajaajilla ture. Amma garuu aappii siistemni isaa tolee daqiiqaa barbaanne moobaayila keenya lafa keenye tajaajilaa jirra.
galanni fulfinni Yesus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesus inni guddaan akka barbaanneetti jechuudha. Dura harki keenya akkanatti qabannee akkana qabannee qubni keenya kun nu erga nu kirkire daqiiqaa 45 tajaajillee yoo dhaqnee nuti quba keenya irraa fuunee gadhiifna jennu dileetiin warkaata. Kanallee Waaqayyo fooyyesseera. Waaqayyo haa ulfaatu. Baay'ee kadhachaa turre. Maaliif iyyinee daqiiqaa 45 tajaajillee nu harkaa dileetii ta'aa ture. Kanaaf siistemni akka abbaan itti fayyadamedha. Siistemni akka abbaan itti fayyadamedha. Kanaafiyyuu siistemni mataa isaatti cubbuu miti. Gooftaan isin haa eebbisu. Barri keessan jireenyi keessan kan eebbifame haa ta'u. Eebbifamaayi jabaadhaa. Ayyaana Waaqayyoo keessa tura. Obboleessa keessan gammachuu urgeedha. Lakkoofsi bilbila kootii duwwaa 912 99 10 49 yoo jettan argachuu dandeessu. Share godhaa. YouTube koodhaaf namni haaraa taatan subscribe godhaa. Wal laqqabsiisaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Shalom. Guddaa isin jaaladha.